Osoo ijoollee kanaa dura dhalatte hoo waanuma isin wal barsiiftanii mucaa akkasii jirti waan jettanii walitti himtan natti fakkaata malee maalittan beeka ree? Kunoo dhugaa dubbadha. Dhugaan isiniif haa jiraattu kunoo. Akka dubbii qabdu kanuma irratti naa bara. Kanuma irratti naa bara. Akka dubbii qabdu. Dhugaan kunoo. Dhugaan isiniif haa dhalatu. Dhugaan koo baya. Waan akka kanaas ani maal beekaa ani tuma fiduu malee ani calloo isheen guddattee fiduu malee iyyuu ani maalittan beekaan. Walitti himtaniittuun seera kaarrayyuu ani beeku waan akka kana. Hamaa ta'attis hin beeku ani. Mana koo naa gadhiisi, poolisiin sitti waama, milishaan sitti waama, sarreebsaan jedhu kun afaanuma isheeti. Na doorsistee akkana si mana kana bu'uun godhe isheen. Kaaffee faa nama wajjin maaf dhaqxa, nama wajjin maaf argamta. Namatti Iddoo manaa baatee achuma dhokadhuma jiraadhu caakkama keessa jiraadhu. Ani immoo katamaan oola galgalan gala mana. Magaa jiraannaan dhufaan jira jedhee bilbilee ture. Haa dhufu gaamni dubbii kana hin qabbaneessina inni. Bilbilee. Bilbilee dhufaan jira jedhee. Garuma kamitti akka deebi'u ilaalla. Dubbiin jiraa fi dubbiin koo kuni. Innoo dhufuunsaa waan tokko mitiire. Een dhufa maali? Dubbiin akka gaafa sanaan ta'u. Dubbiin hin qabbanoofti hin dhumtisi hin dhumtisi haa dhufu. Maal dubbii gadi naa dhinaa. Naan dubbii akka haadha hundaan koo dubbiin haa dhinaa. Ani maalan haadhaan waanuma jirudha malee homaa waan haaraa tokko waan inni haasa'u hin qabu. Garuu dubbiin immoo qulqullaa'uu qaba. Kakkabeessa isa jedhan sana walitti hirkisaa akkanuma maanni irra dibaa wayii otoo hin taane wanti ta'u hundumtu qulqullaa'uu qaba. Dubbii waanuma ijoo qabdu dubbatanii dhiisu malee nun himichi nun hin himannu duratti warri keenya yoo abbaa manaa fi haati manaa wal lole baay'isanii nun walii arrabsiinaa namaan jedhu walitti isin kadhinaa jedhu seeruma qabeessaan ijoo ijoo ishii himadhaa dhiisaa jedhu. Namni dubbii manaatidha. Ani maalan isa himadha durumayyuu boodanuma kana balleessi malee bara inni waan isa himadhu iyyuu hin qabu ture ani amaayyuu. Jiruu seexanaatiinis jaalatee miti. Akkasuma sumsumnii fi eeleen wal gufatan. Gaasti. Ah, Beeyyuun na. Baniif ka. Beeka banii. Jirtu si. Noor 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 noor. Akkam. Naguma. Nagaadha. Jirtu. Akkami Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftee. Baga nagaan dhuftee. Baga nagaan dhuftee. Baga har'a geessee. Akkam. Sin akkam. Nuraa Naguma. nagaras. Nagaadha. Akkam. Maali haara koo cabbati way baara gaara lamaa maal waan isaa? Maama jabbata. Maanni haara koo. Akkami. Naguma sin. Fayyaa keeti. Jirra jirra. Baga jiraatte gaa. Naguma naguma uftani. Nagaa nagaa guyyaan nu wal lama agarsiisachaa maanni baay'een ture siyyuu. Qeen naguma ijoollee. Nagaadha galata waaqayyoo nagaadha. Maal jennu manguddummaa amma kana dudulloomnaa laata inni nu coccoreessiti malee. Bahraa maal duraan sin ganaadha. Malee maal jennu lakki galata waaqayyoo jirra maal maal jennu. Gara naguma ka qeen ijoollee. Hunduu nagaadha galata isaa. Midhaan gade. Midhaan galaama jira. Amma yeroo masaati. Gaariidha. Fayyaa keessan. Maal jedhu? Naguma keessan. Amma naa wayyoo maal jedhu? Maal jedhu? Gaariidha. Hojiin akkam? Hojiin gaarii maa. Gaarii hojii. Maa yoom dhuftanii? An amma bultii lamaan tokko bule. Beera beekaa dhuman calluma dhisii bilbiluusiise malee. Buleera. Maal isin hubattani? Yaa'ee jirra. Nun gaafattanii? Yaa'u kanuma milkeessuudhaaf dhufne nutis. Dhageessaniittu isinis? Dhihee caafii isaa dhageenyee dhufne. Egaa dubbiin nama nu dhofattu kan. Innaa dubbiin immoo nama dhokattu. Ni kawaayima keessan kanatu baay'ee quqquuqeen baay'ee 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 ulfaataas ta'e wanti ulfaatu immoo ilma salphata garuu ilma keessan kana mee haala tokkotti kan laalaa ta'e kuma haala fiiskuunis hin ta'u nama daddabaluunis hin ta'u isinoo akka keessan duriis miti jedhanii ittisoo manatti hin galtu jedhanii. Manaan maqaa tana ari'atan. Akkamitti nama ari'ataa namni waan balleessaa malee kan maaloo. Isa humna qabuun nama ari'atan. Dubbiin illee egaa garuu akka gaafa dhufteen taatu. An kanarraa yoon qaba namni qabbaneessee ama yaada kana qabbaneessuuf achi deemuun iyyuu gaariidha. Ammas egaa maal egaa Dullaanis kunoo gooftis kunoo jedhe achi. Mee waanuma isin dhibee waanuma isin rakkisee akka kanatti ala fiigdanii dhuma ijoollee kanaas aarsitanii ijoolleenis qalbiin isaanii cabu kana haala tokko mee seeruma qabeessaanii tu wacamneetu maal hin taane haala tokko tokko nutti hima. Ittis waan ari'atamtee fi. Kunoo isin bira jirti gaafadha. Si argeef laga arginaan jette. Dubbiin kun ishumarraan ka'a. Ajajamuu ofii koon bula ofiin of bulchaa anatu humna qaba anatu danda'aadha. Anallee walumaan busha. Utubaan manaallee isin mul'achaa. Inni maaliif adii intala koo wanti isaa? Wanti isaa koo jalqabni isaa maali as qabdanii achi qaqqabdu waan waanuma ifa jiru waa'ee meetiitti jalqabni. Maal goote meetii? Ati meetii akkamitti beekta turte? Jiranii beeka seeta. Ee. Duruu waanuma beeku wayii seete. Ee maal meetiin dhaloota ijoollee kanaa dura dhalatte hoo waanuma isin wal barsiiftanii mucaa akkasii jirti waan jettanii walitti himtan natti fakkaata malee maalitti hin beeka ree? Kunoo dhugaa dubbadha. Dhugaan isiniif haa jiraattu kunoo. Shoorbaa ishee bahee gaafa shoorbaa ishee natti himtu kanarratti dubbiin hin Akka dubbii qabdu kanuma irratti naa bara. Kanuma irratti naa bara. Akka dubbii qabdu. Dhugaan kunoo. Dhugaan isiniif haa jiraattu. Dhugaan koo baheera. Waan akka kanaas ani maal hin beekaa ani ittuma fiduu malee ani calloo isheen guddattee fiduu malee iyyuu ani maal hin beekaan. Walitti himtaniittuun si akka iyyuu ani beeku waan akka kana. Hamaa ta'aattis hin beeku ani. Haa inni kan hin beeku. Dhugaa dubbachuudhaaf kan inni dura isaa ani ittiin hime. Humaas ittiin hime. Haala mucaan itti kun dhalattes immoo ani kana jedhee waan dubbadhu ofii kiyyaaf iyyuu ittiin amanus konfiidensii illee hin qabu. Yeroo sana haala isheen itti dhalatte illee ijoollummaatti kan dhalatte waan ta'eef an mucaa qabadee afaan guutee dubbachuuf iyyuu natti ulfaate yeroo sana. Ani mucaa kana dee yommee harma yoo hoosise ji'a tokko yoo namni harka teesse mucaan kun. San beekna. Kanatu afaan guutee ani mucaa qaba jechuun baay'ee natti ulfaata anaaf. Bakka. Wantichi akkanumatti ni anaaf inni wal barree malee waa'ee ni mucaa qaba mucaan qabu maali maali waan akkasii ni dhageenye. Dhugaasaa yoo dubbanne. Garuu dubbiin kun kan jalqabe gaafa mucaan meetiin kun dhuftee gaafa kun mucaa kooti ani jedhu isarraa ka'ee jalqabe. Kanumarraa ni dhaga'a. Jalqabni dubbii kana. Wal loluun kanuma. Kanarraa jalqabee daariidha amma daariitti deemee gama gahee wanti hin taaneef wanti ta'u hunduu bukeessame asii jalqabe gaa. Mucaan kun maal goote ree garuu? Isinis wallaaluma guddaadha malee yoo atis mucaan kun waan akkasiiti jechuun mucaan duratti waan akkasiiti jechuun isin lammoo wal dhoskuullee hin qabdanii itti muus hin qabdaa qaaniis haa ta'u dura godhattes mucaa kana garuu waan isa bira teessee argatte miti. Innis immoo haala kana innaa dhaga'u qabbaneesseetuma ijoollee alaayyuu fidanii alaayyuu hin guddisu. Mucaan kun waan deebitee achi iddoo biraa dhaqxu moo dhaqxuudha moo maalidha moo jedhee si gaafatee wal gaafattanii mucaa kanallee walumaan mari'attanii guddisuu qabdu malee mucaa kana irratti wal loluus hin qabdanii wal diiguus hin qabdanii namni isin dhaga'uu hin qabu. Ani immoo garuu waanan balleesse ani mucaa kana fiduu nan balleesse natti fakkaate. Gaggaloollee mucaa kanarraan ka'ee anatu balleessituudha. Ati akka ati fiddeetti akka waan inni dur beekutti fiddeetti. Ani Dur beekan waan jedhe akka waan inni dhagahee gurraa qabu wayii akkasittan fide. akkatti fidde ati. Yoo mucaan as geessu garuu inni hin dhageenye hin beeku waan beekullee hin qabu. Ani immoo dhoksee hamma yoomitti dhoskaa isa duraa sitti amanuun dadhabee jedhee baqa gara fedhetti haa bu'u jechuudha. Itti hime garuu inni maaltu itti dhagahame maaltu si hamma kana isa raasee isa fiiskii isa kana haa dubbatatu amma tokko isa booda gara furmaataatti deema baqa. Jedhee Eeni kaa inni waannis waan rakkatee maana dhoskite waan jedhu kana hubachuu qaba malee mucaa kanaaf illee garuu amma kana hundan gaallabdanii mee abbaa kakooti mee maalumatu mucaa kana irratti amma kana hunda sin kakaasee amma kana hunda taatanii deeme. Waggaa 6 muluu kun abidda debaa jala dhokatedha. Waggaa 6 muluu waan akkas hin dhageenye. Gaafa dhuftu immoo dirqama fudhatta. Dirqama fudhatta. Yoo barbaadde ati deemi. Yoo barbaadde jira ani mucaa koo wajjin jiraachuu danda'a. An ofan danda'a. Ofan bulcha. Ofirrummaadhaan jechuudha. Ani ammayyuu sin kabajeen malee ishee wajjin taa'ee odeessuu hin barbaadu. Baay'ee na aartee miti. Amma laga garuu tani amma waa nyaadhu dhabutti akka dhaqee deemee iddoo barbaaddetti galee. Ani dura mana hin qabadhee asumattan waan hunda godhaa ture asumattan jireenyi koo asumadha. Waan biraa iddoo hin qabu hin qabu. Humna isheetiin mana koo naa gadhiisi poolisiin sitti waama milishaan sitti waama sarreebsaan jedhu kun afaanuma isheeti. Na doorsistee akkana asii mana kana bu'uun godhe sun. Mucaas immoo ani gaafachuun mirga hin qabu. Wanta hin dhageenye immoo natti akkamitti fudhata. Dubbii gaaf tokkotti kun akkas jedhamee wanta jala jalaan nama amansiifatu malee wanta gaaf tokkotti xumuramu miti wanta. Wanta gaaf tokkottis namatti himamu miti. Ofirrummaadhaan waan ta'eef tanuma keessan gaafadha rakkinuma ishee. Kan kanarraan ka'ee maaltu ta'e? Maaltu ta'e na reebdee mana na ariite. Wayyaa kun itti daddarbatte bayyette. Ijoollee yoo dhufu isin agarsiisu. Biddeen illee naa kennite kadhadhee guyyaatti hin dhabeeru jira mana kana. Dhufee kadhadhee jechuudha. Amma waa'ee mucaa kanaa bichaa laaree malolli kun. Ergasii onnoo maal godhe reeyyuu ishaan ankookoo hime balleessaa ani balleesse kanadha kana dhoskuun koo dogoggoraa jedheera. Even dogoggoradha bakka mucaan kun eessa deemti namni mucaa rumaayyuu fuudheen guddisaa mucaan kun obboloota isheeti amma ijoollee kanaaf isheen obboleettiidha isheetu baasee gashaa isheetu gargaara. Ati amma yoo dubbii kana dhiistee yoo dhiifama manuu goote waliin itti fufnee jireenya keenya adeemsifannee ijoollee kana guddisnee yoo ta'e yeroo meeqaanitoo namattuun himitoo maatittuun himin yeroo meeqa dhiifama gaafachaa ture. Dhiifamni ishee isa sobaati. Isa sobaati. Akkamitti dhiifamni soba ta'a? Ati eessa hin deemini manaas hin bahini maalis hin ta'ini lola kana dhiisi. Yeroo dubbii barbaadde. Mucaan kun illee humaan goone humaan beektu isheen illee ani isheen waaqni uumamnaan dhalatte malee na dhalaa na dahaa na fidaa illee hin jenne isheen illee. Yeroo dubbii barbaaddu dhiifamatti. Yeroo immoo dubbiin isheetti qabu immoo bahee deeme kan barbaadde. Sitti didee ka ati koo hin diddee bara. Booda booda immoo dhuftee sin ajjeesa iyyuu maaliin si godha iyyuu sirree bayyuu hin jenneetti. Bakka ati baay'ee tokko oobarii nurra taanan bakka deemuu qabda nurraa iyyuu hin jedhe. Isas jedheera. Nurraa deemin jedhe. Ishii ati erga asii deemtee maal goote? Ergasii deemte. Maal gochuu koo argite? Waan nun arganne waan hundumaa haasa'e waan nun Amma argaa dubbiin turre. filla fiitiidha kaama Hundee? Abbaa kakuu dhokatees hin danda'amu. Amma ifuma baasamee dubbiin kun dubbatamee keessaa bahee. Isheen ikkoo shaayis bunas nama wajjin hin dhugiin, maakiyaatus nama wajjin dhugiin jette. Yaadni ishee akkasidha. Bunas shaayis nama wajjin dhugiin. Namattamii. Kaaffee faa nama wajjin maaf dhaqxa, nama wajjin maaf argamta? Namattamii. Iddoo manaa baatee achuma dhokadhuma jiraadhu, caakkama keessa jiraadhu. Ani immoo katamaan oola, galgalan gala mana. Amma ogaa maal taata? Amma murtee mataa isheeti. Ani sin waamnaan sin kabajan dhufe malee murtee mataa ishee murteeffata. Yeroo maaliif Ani irra kabaja irra keessa hin dibdaati irra dibaani gurra kootiin kan arge, ija kootiin gurraan kanan dhagee, ijaan kanan argeedha bar. Maal Kanatti argite? amma nama kana jettu. Maal argite jegete? Ati maqaa koo dhooftee fayyoon qayyii nyaatteetti naan hin jenne. Dubartii tokko faana akkas hin jenneeti. Dhiira faana miti kanatti dhugdee nyaatte bara. Maal dubartiin sira kuma qaba? Dubartii rakkoo qabdu. Waan bira mana kaaffee. Dubartiin amma bakka hojii yoo ta'e, biiroo tokko ta'e, dhiirri dubartii biiroo tokko ta'e hojii hojjeta. Biiroo maaliiti? Amma inni kun haalli keessan innaa yaaddan irra dibduu, irra dibuun kun An kanaaf hin barbaanne, irra dibaa hin barbaadu. Amma Yoo kallattii yoo addaan bahuus ta'e qulqullaa'ee addaan baha. Yoo walitti Yoo araaramuus ta'e qulqullaa'ee araarama. Kana achi buna dhugin jettee kaaffeen naqiin jettee maali kan gabaan dhagee gowwaan galee niitii dhoskaa sa'edhan sana. Gabaa maaltu dhageenya?